Ayii wallaahi al'aziim, haa baddu hiyyummaan, haa baddu rakkoon. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii? Bag nagaa taatanii, bag nagaa jiraattanii. Viidiyoo kana ilaalee wallaahi garaan na hammaate. Maaliifi namni tokko hammuma fedhe haa ta'u, osoo rakkatuu baatee biyya ofii gatee, ilmoo ofii gatee, maatii ofii gatee hin deemu. Mee akkam garaa nama raasan laala. Yaani maadri, wallaahi baay'ee garaa na nyaate, natti dhagaame. Osoo Rabbiin biyya keenya duroomse, biyyi keenya duroomte, akkanatti booyaa ilmoo ofii biraa, jaartii ofii biraa hin deemu jechaadha. Argitanii, wallaahi haa baddu hiyyummaan, haa baddu rakkoon. Ikabdaal, baay'ee ulfaata. Maal yaadadha beeytanii? Gaafa abbaan Jaafee Jaafee wajjin akkasitti booyee wal geegessan saniin yaadadhe. Abbaan Jaafee gaafa Jaafee biraa dhufee argee deemu, daa'imni hin booye, abbaan hin booya. Yaani ani hamma tokko isaan birattuu hin boonne, erga biraa deeme garuu hin jiraa mire. Yaani baqa, wallaahi natti dhagaame. Viidiyoo kana laalee garaatu na hammaate. Wallaahi laaziim, haa baddu rakkoon. Maaliif jennaanini, biyya hundaa kan duroomsu Rabbi. Biyyi keenya ka akka tokkotti carrallee na fakkaate, ani hin beeku. Wallaahi namuma biyya keenyaa kana akka waan rakkoon isa hojii uumamte, akka waan rakkoo wayii wajjin dhalate na fakkaata. Jireenyi qaala'ulleen warri nu bulchuuf jaalachuurraa kan ka'e haa ta'u. Fakkeenyaaf warri hojjettoota mootummaa, warri amma kaabinee, warri gugurdaan kuni, fakkeenyaaf akka keenya ijoollee isaanii kami ka biyyaa baatee biyyaan baatti dararamtu? Nummoo yoo biyyaa baanee biyyaan baatti jenne, gibira kafalaan, maalii kafalaan, mana tokko yookaan waa tokko gibira tokko agana turte jennaan, malaffaan bade, maaliin ta'e jedhanii, keessattuu biyya alaa jirtaa yoo beekan, 50,000, 100,000 si gaafatan. Osoo kana kana, osoo malammaltummaan biyya keenya keessa jiraatu baate, wanti tokkoffaan nama miidhu malammaltummaadha. Abbaan warri aangoo qabu akkuma sii oliin jiru kun nama hidhee mallaqarraa fudhataa, kun nama maalii godhee, hatta gibiratti gabaran, hatta ka ifa hunduu jechaadha. Subhaanallah, biyya san keessatti namni aangoo qabu kamuu wallaahi nama zulluma, haqa namaa maaliif akka ta'e hin beeku. Takka takka yoo ilaalu, biyyi teenna tuni abaarsa qabdi moo nutu abaarsa qabana jechisiisa. Alaa kulla haalumaa gochuun hin danda'amu. Amma mootu alhamdulillah xiqqoo jijjiiramni dhufaa jira. Amma kuni Finfinneedha jecha iddoon kun. Kana kana akkanatti babbareechisanii, amma biyya ambaatirraa arabni illee dhufanii biyya keenya baay'inaan ka duraan Turkii maal maal deemanii biyya keenya jiran garuu isaaniif warra onniitiif tahaa jira. Nu hoo taha? Nu warri biyya ambaa deemnee, biyya ambaatitti rakkannee, mana ijaarannee, lafa bitannee kaan jennu, maaliif jennaan, ijoollee amma lafa jaaratteetiniin, ijoollee mana jaarattee alhamdulillah jettee biyyatti galtu hunda jalaa diigaa jiran. Bar gaafa san seeran alaa miti jedhanii diigan. Gaafa isaan irratti jaaran, gaafa isaan bitan san seeran alaa miti jedhanii maa bituun dhoorgin, maa jaaruun dhoorgin? Erga isaan jaaranii birrii ufii fixanii, wallaahi keessattuu obboleessa abbaa kiyyaa tokko Adaamatti jaaree fixuu qofaa hin hafne. Laal, lakkoofsa manaa baafattan malee jedhaniini baafachiisanii, ifaa galchitan malee jedhaniini galchisiisanii, ammallee mootuu bishaan galchitan malee jedhanii, kana hunda warruma mootummaatii godha kaamachee. Kana hunda ergatti galchanii geessanii, dheengadda hunoo irraa diigan jechaadha. Mana itti jaaree, itti lafa'amee, yoo duraa huma arge irratti jaaree, bakka erga bishaan itti galee, erga lakkoofsa manaa baafannee, erga ifaan itti galee, bakka hin diigamu jedhanii isaan abdii irra kaatanii, ayyar kaartaa maalitti baasii jedhanii, kana hunda itti baasee, erga inni mallaqa itti fixee, waan harkaa qabu itti xaragatee fixee, alhamdulillah jedhee, mana dura jaale irraa dhiisee, kan bareedaa kan biraa jaalee, birrii ofii fixee, kunoo irraa diigan jechaadha. Kana jiruun biyya keenya, wallaahi laziim, kana jiruun biyya keenya. Kanallee jiruu qabna jenna, hin galla yoo jennu, eessan galla nutti manii? Bar manni ebalullee diigame, bar manni ebalullee akkana ta'e, bar maalii ta'e, zayitiin litiriin hagana ga'e, gaazni hagana ga'e, maaliin hagana ga'e warri biyya jiru. Tayyib, nuti amma umrii keenya guutuu biyya ambaatti fixna. Wallaa ambaa'ee natti dhaga'ama indee. Takka takka yoo laalu warra biyyallee hin dubbisin, namallee nagaa hin gaafatin, oluma ka'iiti gali boolee ga'e boolee jila kottaa yoo na fuudhaa jedheen na wayya. Nana garuu an abbaa warraa kiyya waan as jiruuf isumatu na fuudha. Wallaahi namatti dhaga'ama yoo biyya bilbiltanii sukkaarri kiiloon takkaa hagana, zayitiin liitirii tokko hagana. Even yani bishaanummaan dhugan kuni hagana kuni hagana, yani namatti ulfaata, wallaahi alazim baay'ee namatti ulfaata. Maali an garuu subhaanallah na ajaa'ibsiisa. Maali biyyi keenya kuni abaarsa wayii qabdi moo maali? Hodhu barbaaddu abaarsa wayii qabdi hodhu. Tayyib ergan barbaadini maal gootaa inni jettire jaaffii kana. Wallaahi biyyi keenya kuni abaarsa wayii qabna moo maal taaneeti? Ani wallaahi maadri namni tokko kan biyyaa ba'u rakkatu malee biyyatti biyyaa hin ba'u. Namni kamuu namni gadiin maal jedha? Abbaan kiyya akkana qaba, abbaan kiyya qabeenya gana ga'u qaba, maatiin kiyya qabeenya gana ga'u qaba. Innaa ka maatiin kee qabeenya gas ga'u qabu maal biyya ambaatii gootaree? Maal biyya arabaatii gootaree? Maaliif hojjettuu mana namaa taateree? Asitti shintibeeti madhiqaa jirtaami. Wallaahi namni xibaarii naffadhu takka takka yoo na aarsanii inde namni leesha akkana xibaarii naffa'an jedha. Fageenyaaf bar kama mana namaa keessa teettee hojjettu, kama shintibeetii dhiqaa ooltu, kama baqa harmi gama gamna isii bubbuttutu yoo achi as garagalee ani abbaan kiyya akkana qaba, ani maaliin kiyya akkana qaba, ani akkanaadha siin jetti. Erga qabaattee maal gootaa biyyaa baatere? Kana inni biraa obboleewwan kiyya kan shamara, wallaahi laazim namni birrii silaa buukii keessan irra kaattan kaattan, namni birrii buukii keessan irra hin kaanne, namni haadha abbaa gargaartan haadha abbaa gargaarin an jedhu. Haadha abbaa gargaaruun akkuma jirutti ta'e, garuu ijoollee teenna warqii bitadha. Biyya ambaa baatanii biyya ambaa dalagaa jirtanii warqii gurra keessa yoo bakka lama urattan bakka lamaanittuu, morma keessanitti, morma keessatti yoo dandeettan lama bitadha, yoo danda'in takkatti sanuu morma keessanitti, qubbiin keessanii biyaansi qubbiin keessanii afur eshi sadi sadi harka mirgaa yookaan harka bitaa irratti sadi wallaahi bitadha. Maaliif osoo asiiyyuu galtee rabbi sin rakkisinii akka tasaa rakkattee gurgurattee ittiin jijjiiramte jecha, ittiin fayyadamte jecha. Ani wallaahi birriin tiyya ta warqitti baasu garaa na nyaattu. Yani ani yoo birrii xiqqoo harkatti qabadhe warqima bita fiigee homata akka garaa na nyaattu. Alhamdulillah labishee tagaagee cibbata amraallo amma mana arabaa waan ta'eef malee mana kiyya keessoo ta'e guyyaa hunda yoo barbaade indiradha indiradha. Yaa waan yoo ala ba'ullee ni qaaba baay'ee uffadha. Namni argee arguu baate miti, ahammi shee andiradhee ittiin bareedudha, andiradhee abbaan jaafee kiyya arguudha. Kanaafuu naamiya maamii meeti keessa keessa maana dubbista akkasanii. Wallaahi laziim ila namni biyya ambaa waggaa dheeraa teettee osoo warqiin bitatin biyyatti galteettu sareen si haa nyaattu. Ijoollee durba akkasii namummaa takka hin qabdu jechaadhaati. Warqii bitadhu saageexu. Suudii tanas ta'e biyyuma arabaa kamuu haa ta'u waggaa ila 10, 12, 13 ta'anii hatta qubee qubaa osoo hin bitatin asii galan. Warqii amma mucayyoon tokko hiriyaa kiyya maal naan jette? Warqii bitadhu jedheen. Lakki hin bitadhu, yoo biyya gale bitadhaa jette. Lakkii ka biyyaatittillee ammallee gatii yoo sharafan guddaadha, asumas si wayya, asuma bitadhu jedheen. Abadan jettee galte. Kazzaan Finfinnetti warqii bittinnaate. Warqii yoo bittu ka akkasiiti miti, hin beektan warqii Itoophiyaa. Ammas deebitee immoo warqii Bahareenii jettee bitte. Gaafa san orjinaala jedhanitti gurguratanii gaafa kaanii akkuma tasaa Suudii dhuftee rakkattee warqii qalabatii tana birri guddaan bitte ka birri Itoophiyaa hin gurguradha yoo jettu eessabbaa isin na keette እናቴ ወርቅ አይደለም ፎርጅድ ነው የሸጡላት ፈቱራ qabattee dhufte sanuu.